mana keessan taa'aati gaafiilee nuti dhiyeessinu keessatti of ilaalaa, deebiisaa yaalaa, bashannanaa nu waliin tura. Ani gaafii koo itti fufeera. Isin immoo eessayyuu hin deemina. Turtii gaarii. Sobdee beektaa? Eeyyee. Hojiin koo sobaa wajjin wal qabata. Ee. Hojiin soba waliin wal qabatu jira moo? Uffata hodhaa waan ta'eef guyyaatti baay'een sobaa oola. Maal faa jettee sobda? Wanta hin dhuminiif sii dhumeera jedheefaan sobeefaan beellamaani. Ammas gaafa dhufu ammas nan soba. Biyaans nama lama sadii faana qanitti lama sadii faana soba. Amma egaa bari'ee lafni kun bari'ee al meeqa sobdeetta? Ara si'a saddeeffaa sobeera. Inni yoo xiqqaatedha. Ee baay'een soba. Sobee ee beeka. Sobee beeka ee. Baay'ee moo? Lakki badaan sobu. Yeroo tokko tokko waan tokko amansiisuudhaaf hin jiraami. Waan akkas irratti beebi sobee beekuu danda'a. Garuu sobee agas mara waan baay'ee sobee hin jedhu. Waan nama amanuu hin jiru. Aara dhibban sobaa oola guyyaatti. Maaliif sobda? Ani moo beektaa yeroo yeroo mara sobuunis yeroo hunda dhugaa dubbannee darbuuni nama dhibdi. Kanaafuu sobuunis hin barbaachisaa kan jedhu. Sobdee beektaa? Yeroon dhaabee hin qabu. Soba yeroo hundaan na soba. Sobdee beektaa? Sobdee beektaa? Sobee beekee. Maaliif? Eh? Soba yeroo jennu gaayi soba gara lamaan jira. Soba tokko isuma gootee hin goone jettee waakkattuudha. Soba immoo tokko fakkeenya amma namootni yoo wal dhaban faa walitti araarsuuf jettee wanta namni tokko hin ja'in namni sun akkana ja'e namni sun akkana garii gaarii siif yaadaa jettee walitti araarsitu jira miti. Anka akkasiin sobe malee soba biraa sobee hin beeku. Ara. Soban jaaladhu. Jireenya koo keessatti wanta baay'ee jibbu yoo jiraate soba. Maal dhasti maree kana caala akka fedhe beektaa? Sobni namarraa hin fagaatee hin beeku. So, namni sobaa wajjin jiraata. Sobi dhugaan akka jirtu sobdis jirtini. Irra caalaa garuu kan baay'attee jiraattu immoo sobadha. Kana bari. Kanaafuu baay'ee sobda guyyaatti jechuudha. Egaa bari al meeqa sobdee? Arga bari utuu lakkaa'e maa maa dhasti maa hojjaa koo lakkaa'e sitti maaree gifti ko. Boqqolloo shan nyaadheen shan sanyiif kaawwadhe atattamaan al shan naa jedhame. Basuma amul. Boqqolloo shan nyaadheen shan sanyiif kaawwadhe boqqolloo shan nyaadhee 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 jedheera. Boqqolloo shan nyaadhee shan sanyiif kaawwadhe. Atattamaan. Atattamaan jedhe. Irra deddeebitee daftee da. Shan nyaadhee shan sanyiif kaawwadhe. Boqqolloo shan nyaadhes shan sanyiif kaawwadhe. Boqqolloo shan nyaadhes shan sanyiif kaawwadhe. Boqqolloo shan nyaadheen shan sanyiif kaa'adhe. Boqqolloo shan nyaadheen shan shan. Boqqolloo boqqolloo shan boqqolloo shan nyaadhee shan shan. Boqqolloo shan nyaadheen shan sanyiif kaawwadhe shan nyaadheen shan sanyiif kaawwadhe shan nyaadheen shan sanyiif kaawwadhe shan nyaadheen shan sanyiif kaawwadhe. Boqqoolloo shan nyaadhee shan sanyiif kaawwadhe. Boqqoolloo shan nyaadhee shan shan shan. Irra irra deddeebiitii dafii atattamaan. Boqqoolloo shan nyaadhee shan intina. Boqqoolloo shan nyaadhee shan sanyiif kaawwadhe. Boqqoolloo shan nyaadhee shan sanyii kaadhe. Mee yaali boqqolloo shan nyaadhee shan sanyiif kaawwadhe. Boqqolloo shan shan nyaadhee shan sanyiif kaa'adhe. Boqqolloo shan nyaadhee shan sanyiif kaa'edhe. Ati akkamitti si ati atumti mee jedhi mee Boqqolloo shan nyaadheen shan shanyiif kaayyadhe. Atattamaan al shan. Wal jala moo? Boqqolloo shan nyaadheen shan shanyiif kaayyadhe. Boqqolloo shan jalaa bade gaa. Boqqolloo shan nyaadheen shan shanyiif kaayyadhe. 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 Nga'u. Boqqolloo shan nyaadheen shan sanyiif kaawwadhe. Atattamaan al shan meera deebi'ee jedhe. Boqqolloo shan nyaadhee shan sanyiidhaaf keewwadhe. Boqqolloo shan nyaadheen shan sanyiidhaaf keewwadhe. Boqqolloo shan nyaadheen shan sanyiidhaaf keewwadhe. Boqqolloo shan nyaadheen shan sanyiidhaaf keewwadhe. Atileet Ilfinesh Qannoo fiigicha maaraatoonii eessatti mo'atte? Basuma. Kanallee hin beeku. Kanallee hin beeku. Dhugaa hin beeku kana. Eessatti akka isheen mo'atte hin beektuu Atileet Ilfinesh Qannoo? Ani hin beeku. Gaaffii. Eh? Naqamteedha? beeku kana irra naa darbi. Gaaffii biraa na gaafadhu. Ishi atileet Ilfinesh Qannoo fiigicha maaraatoonii yeroo jalqabaaf eessatti mo'atte? Hin beeku boolki. Hin beeku laalu atileetii anu. Garuu fiigduu akka taate beektaa? Fiigduu ani hin beeku fiigduu yoo akka taate. Maalidha isheen irree? Anoo ishee iyyuu hin beeku lakki. Atileet Ilfinesh Qannoo maaraatoonii yeroo jalqabaaf eessatti mo'atte yookiin immoo bara kam mo'atte? Bara isaa eeyyaara dhufa amma hojjaaras waan hin jiruuf hin itti hin yaadan. Garuu fiigduu akka taate hin beektu. Akkasiin fiddu nan beeka. Atileetii akkasiin saatis nan beeka garuu inni ammaaf naan galu beektaa. Atileet Ilfinesh Qannoo maaraatoonii eessatti mo'atte yeroo jalqabaaf? Ilfinesh Qannoo. Ilfinesh Qannoo atileetiidhaan hin beeku garuu ani akka isheen akka weellistuutti hin beeka malee. Weellistuu. Egaa Ilfinesh Qannoo moo? Beektaa isheen kaa yeroo baay'ee sirba qabsoo kana sirbiti beektaa? Tokko isaa kaa keessa sirbi jaalalaa hin jira. An jaalalaa tokko. Kan jaalalaa keessaa moo? Kan jaalalaa keessaa beektaa sirbi ishii baay'ee garaa nama tuqa. Yeroo baay'ee sirba ishii keessaa sirba jaalalaa safuudha kaa jaalalaaf safuu nan ciisa kaa halkaniin rafuu. Atileet Ilfinesh Qannoo fiigicha maaraatoonii yeroo jalqabaaf eessatti mo'atte? Ilfinesh Qannoo hin beeku. Atileetii Ilfinesh Qannoo jedhamtu hin beeku weellistuu malee. Weellistuu ta'uu si beektaa? Beeka. Nama hamattee hoo beektaa? Nama nama namadhu. Namadhu nama baay'ee nama waa'ee namaayyuu haasa'uu hin jaalladhu. Cubbuu. Nama hamachuun garuu maal jechuudha? Nama hamachuun bakka lafa namni sun hin jirretti waa'ee isaa hamachuu negative isaa haasa'uudha. Iddoo namni sun hin jirretti waa'ee nama sanaa waan gaarii yoo dubbatte hoo? Oo isa nan haasa'a. Sun nama hamachuu hin jedhamu? Nama hamachuu jedhama? Okay, ani isatti hin beeku baay'ee nama jaallatanidha kan waa'ee isaa waan gaarii haasa'anidha natti fakkaata naan. Nama hamattee beektaa? Nama yaa jireenya kee keessatti maybe nama hamachuu dandeessaa? Hamadheera hamadheera. Baay'ee nama hamattaa? Lakki hin jaalladhu. Dhugaa dubbachuuf hin jaalladhu nama hamachuu. Hamiin tarii waan namni gaarummaatiinis hamminaatiinis waa'ee kee kaasee waasee hamiidhumadha. Yaa'u baay'een isaa waan hamaatii yoo ka'edha namni kan feel godhu waan gaariitiin soo ta'an hamii malee fudha ganu akka kootti waa'een kee amma haasa'ametti. Isuma tokko kaayee namadhe isuma kana namadha yeroo hundaa. Alaa agarsiisaa koo addunyaa kana. Maaliif gatiin jaalladhuuf isa namadha. Nama jaallattu hamattaa jechuudha. Een. Nama hamattee beektaa? Hamadheera. Maaliif hamatta? Nama hamachuu jechuun maal jechuudha? Akkamii yeroo nama hamaddan? Nama hamachuun kaa karaa tokkoon ilaaluu hin qabnu nama hamachuu jechuun nama tokko kan hamannu karaa gaarummaa isaaniis karaa badummaa isaaniis yookaan karaalee kana kanaan hamachuu dandeenya nama tokko. Kanaafuu ati baay'ee nama hamattaa jechuudha. Baay'ee nama namadhu garuu xiqqoo xiqqoo. Akka amma jettetti garuu baay'ee nama hamattaa baay'ee sobdaa jechuudha. Nan sobasii nan hamadhas. Nama hamattee beektaa? Nama biyya keenya keessa koomaniidha mtire dhaabbataadha nama hamachuun. Kanaafuu baay'ee nama hamattaa jechuudha. Lakki ani baay'een hamadhu garuu nan dubbadha gaa. Nama hamachuu jechuun baay'isawee teessee ajandaa waa'ee nama sunii godhattee haasa'uu qofa utuu hin taane namni tokko yoo karaatti si bare kun maal fakkaatti yoo jette isa duubatti suniyyuu hamiidha. Kanaaf hin hamanne jechuun hin danda'amu. Ati baay'ee nama hamattaa baay'ee sobdaa kanaafuu maal jedhamtati? Ani maal jedhama maa nama maalii dhistu yaa nama jirani nama nama keessaadha jechuudha. Namuma keessatti namadha. Simbirroo shan mukarra jiran yoo tokko dhakaadhaan rukuttee meeqatu mukarratti si hafuu danda'a? Simbirroo shan mukarratti Mukarra jiran keessa takka ishee yoo rukuttee meeqatu irratti? Afurti hafa. Afurtu si hafa? Ee, Dhugaa jedhu. Afurti hafa dhugaa rabbi. Shantu jirani. Isaan keessa tokko isaa rukutte. Meeqatu muka sana irratti si hafa? Simbira meeqa muka irratti si hafa? Simbirroota achirratti jiran sun keessaa simbirroota san yeroo tokko achirra jiran san rukunne simbirroonni sun hundiyyuu kaanii deema waan ta'eef duwwaa tafaa jechuudha. Afur tokko. Tokko yoo rukutee ajjeese afurtu hafa kan. Simbira afurtu muka irratti si hafaa jechuudha. Simbirroota shan mukarra yoo jiraatan sana keessaa tokko ishee yoo rukutte meeqatu muka san irratti si hafa? Simbirroo tokko tafa tokko dhaheen yoo narraa buuse afurtu hafa jechuudha. Shanirra tokko yoo rukutte afurtu hafa. Kanaafuu muka sana irratti simbira afurtu si hafa jechuudha. Ayyee muka tokko tokko irratti afur tafuu danda'a. Mukicha irratti muka tokko irra jiru tokkoon isaanii tokkuma jira malee saafaroon isaanii muka tokko irra taa'uu hin danda'ani. Kanaafuu afurtu si hafa jechuudha. Ee bakka. Makiinaa qabadhee jiru kottu. Afuruma. Ee afuruma. Simbira shan yoo mukarra jiraatan tokko yoo rukutte meeqatu si hafa? Maal maal? Simbirroota shan mukarra jiranii shanan sana keessaa tokko ishee yoo rukuttee ajjeefte meeqatu muka sana irratti si hafuu danda'a? Afur. Oomtuyyuu. Maaliif jennaan gaafa tokko rukuttu kunniin isaa barrisee deema. Dhala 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 keetiif ati maal taata? Dhala dhala kootiif wantan ta'u dhala dhala kootiif wantan ta'u waan gaarii nan yaadaa fi hojjedhee waan baay'ee ta'uuf nan danda'a jedheen tafsaa godhadhee jira. Dhala dhala keetiif ati maal taata? Dhala dhala kootiif moo? Dhala dhala kootiif akaakayyuu. Dhala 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 keetiif jechuudha. Akaakilee akaakilee abaabilee waan akkas. Akaakilee jedhi qabadhu baqa. Dhala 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 keetiif ati maal taata? Dhala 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 kootiif moo akkoodha kaa akkakkoo akkakkoo maalati gaafiin keetii. Akaakayyuu akaakilii akaakilii abaabilii moo akaakayyuu akaakayyuun ta'a ka akaakiliin ta'a mini Kan gareetti deebiin. Ee ka eh moo akkamidha dhala dhala koo fi akaakayyuu akaakiliin ta'a ka maal kan sun bira. Akaakilee. Gaafa towaa nyaattus ta'e akkasumaan arraba of ciniintu maal jedhama? Arraba alagaatu maqaa na dha'e. Alagaatu maqaa na dha'e. Alagaa kootu maqaa namanna maqaa na dha'aa jira waan akkasii. Namatu na hamatadha. Ee. Sana gamitti amanta? Araa ani namanu jechamadha. Ati gaafa arraba of ciniintu akkas jettee hin beektu? Arraba koon ni jaalladha. Dhiige moo hin dhiigne jedhe. Maybe namatu waa'ee kee haasa'aa jira jedhama. Yaa'u jechamadha. Ta'uu dhiisuu danda'a jedhee yaadan. Dhugummaa isaatti baay'ee namanu. Garuu jechamadha hin jedhama. Yaada koo keessa dhufee beeka. Of ciniinee kee yaada koo keessa dhufee beeka. Tarii waa'ee koo haasa'u ta'a kan jedhu waan jedhamuuf jechuudha. Naa yaada koo keessa dhufee beeka. Arraba gaafa of ciniintu maal jedhama? Arraba gaafa of ciniinu yookaan namni si hamachuudha jedhama. Namni jechuudha yookaan si hamate kan jedhamu akka afaan aadaa keenyaatti kan namni guyyaatti yookaan waa'ee kan kee kan dubbatudha. Akkasittiin amantaa namatu nama amateedha jechuudha itti amantaa? Akkas jechuutti amana iyyee arraba of ciniinuu jechuudha. Raawwan magaalaa kana keessa jiran meeqadha? Torbadha. Mee torban isaanii maqaa isaanii? Okay. Torban isaanii yoo barbaadhu dubbachuu baadheeyyuu Bishooftuu, Harabishee, Arsadee, Kiirollee, Baqa. Hara Arsadee, hara Meeqatu jira? torba. Hara Calalaqaa, hara Arsadee, hara Bishooftuu. Torbanuu nannaa? Torba guuteera? Sadii. Hara Kilolee, hara Magariisaadha. As kan jiru wayi takka jira. Kurruuftuu faana hara miti mini? Haraawwan torban magaalaa kana keessa jiran maqaa naa dhahime. Hangafa kan magaalaan kun ittiin waamamu hara Bishooftuu jedhamu. Lammaffaa immoo hara Oromoon hunduu waggaatiin dhufee irratti irreeffatu hara Arsadii jedhama. Sadaffaa immoo hara Kiloolee jedhamu jira. Hara Calalaqaa jedhamu jira. Meeqarra sii ga'eera lakkaawwachaa jirtaa garuu? Hara Kiloolee, Hara Bishooftuu, Hara Arsadii, Haroo Baabbogaayyaa, hara maal ture tokko magariisa naannoo gamanaa kanatti kan argamu jaha sii waameera miti tokko kami daree Calalaqaa. Harawwan torban as keessa jiran keessaa mee maqaa isaanii naa dha'i. Harawwan torban magaalaa Bishooftuu keessatti argaman tokko Hora Arsadee, Hora Kiiloolee, Hora Magariisa, Baabbuqayyaa, afur Calalaqaa, Hara Bishooftuu. Ay, isaantu hime. Tokko tafe. Haroo Magariisa. Magaalli amma keessa jirru kun maal jedhamti? Magaalaa Bishaanoftuu. Tokkoffaan hora Kiilolee Kamsii kan jedhamu karaa Achaanu jira. Baabbogaayyaadha. Calalaqaadha. Hora Arsadiiti. Hora Magariisaa jedhama. Hora Hadhoo. Egaa kanarra baay'ee isaanii hin beeku. Bishooftuun jedhan. Bishooftuu moo Bushooftuu? Lakkin Bishooftuu Bishooftuu. Bishooftuu tun ta'e Bishaanoftuu. Een. Shamarran lakkaftee beektaa? Ee nan lakkafa shamarranii. Lakkafuun kun afaan Oromoodhaan afaan addaa qaba jettaa? Bishaqaas miti. Afaan Oromoo isaatti hin beeku ani. Mee maal jettee shamarran lakkafte? Gabareen nama lakkafte qabda? Ay baay'ee amma kanaas miti. Yoo man lakkafe iyyuu hin bareedda bakka minaamin jedhee man bira darba malee waan biraa wanta hin dubbadhu hin qabu. Sin ajaa'ibsiifachuu lakkafuudha. Kunillee ajaa'ibsiifachuu ajaa'ibsiisuu jedhama ajaa'ibsiifachuu jedhama kun. Garuu lakkafuun isa nama arrabsan minaamin yoo ishee amma fakkeenyaaf dubartiin tokko yoo hin bareedda minaamin jette dubartiin tokko yoo of saadde minaamin jecha hin taane fa'aa ittiin jedhan kun lakkafaa jedhama kun. Shamara lakkaftee beektaa? Shamara ee. Maal jette? Maal jettee? Maal jedhee lakkafa bakka mucoo bareedduu nana maal taate shafaa fufte faa jedhe. Maa of gara of gaggara mindoo bitti galabaabbaci faa jedhe. Lakkafuun afaan Oromootti maqaa qaba? Lakkafuun afaan Oromoo lakkafuun Amaariffadha bara. Dubbisuudha moo maalidha? Anoon dubbisuu qeequu waan akkasii na fakkaata. Mee karaa irratti yeroo si lakkafanii lakkafame si lakkafanii beeku? Baay'ee. Maal siin jedhanii waan addaa waan ati hin dagan? Baay'ee ani nama karaa irratti na lakkafu hin jaaladhu. Baay'ee na aarsa. Asumaan ergaa kee dabarfadhu. Eh, Galatoo carraa kana naa laachuu keetiif hedduu si galateeffadha. Maaliif hin jettu? Shamarri tokko akka aadaa Oromootitti shamarriin kabaja qabdi, ulfina qabdi. Haadha, obboleettiidha, ilmoodha, haadha manaati. Ji'a afuriin namatti dhaabbatti jechuudha. Kanaaf dhiironni karaa irratti baatanii jecha daddarbaa shamarratti dubbattan haadaraa rabbii waan akkasii dhiisaa. Aadaaf seenaaf duudhaa keenya keessa hin jiru. Anisuma sirrii koo sa'aatiin itti garagalee namaa wal lolutu jira. Yoo jalaa cadhiste nu tuffattee cadhistee jedhanii si arrabsu. Yoo immoo sitti bareedeera siin jedhan galatoomi jettanii jecha biraa duubaan sitti darbatu. Kanaaf rabbi jaa dubartii karaa irratti jecha daddarbaa ittiin dubbatinaa. Dubartiitu isin dhalee asiin isin ga'e kan nama isin godhee isin dhaabe dubartiidha. Maqaa hin qabu. Maaliif hin jettu? Aadaaf duudhaa keenya keessa logo Oromoo keessas jechichi hin jiru. Gochis waan hin jirreef jechichi hin jiru. Nunittu jechuudha karaa biraa. Guddaa galatoomi oolmaa gaarii. Atis galatoomi ulfaadhu. Egaatiin daawwattoota keenya qophii of ilaallee magaalaa Bishooftuutti qopheessine asuma irratti goolamnee jirra. Qopheessituun qophii kana Aanaa Daraartuu Nagaash ogeessa kaameeraa Biraanuu Dajanee waliin turre. Torban qophii biraa nagaa walitti deebinutti eef.